jedhan kun macaafa keessa erga hin jiraanne dabalataan ammoo raajonni illee erga barsiisaan turre waan kana eessaa fidanii qalbii kiristaanota miiliyoona meeqaa keessa akkanatti seenee sanuu wanni ragaa hin qabne kun wanni qabatamaan ittiin jirre kun akkamitti uummanni miiliyoonni hagana ga'u kun waan ragaa ittiin qabne waan macaafa keessa hin jirre kana amanuu dandeettee yaaddaata. Historically gaafa laallu dubbiin kun kan eegale naannoo dhaloota Kiristoosiin booda 230 booda adeemsa kaatolikii Roomaa keessatti qoqqoodamiinsa Phaaphaasota Roomaa keessatti kan mudatedha, kan uumamedha jechuudha. Bara 325tti Atinaatiyoos namni jedhamu Phaaphaasiin Room kaatolikii kan ture. Yaadni namoonni hafuurri qulqulluun maalii abbaan maalii kan jedhamu ka'e. Yommuu dubbiin kun ka'u isaan keessaa namni Aariyoos jedhamu waa'ee dubbii Iyyasuus eenyu kan jedhuuf Iyyasuus ilma waaqaa akka ta'e nama kan ta'e akka ta'e barsiisee jechuudha. Phaaphaasidha Atinaatiyoosis Aariyoosis jechuudha. Jarri kun lamaan Aariyoos maal jedhee Iyyasuus nama ilma waaqa ta'ee barsiisee. Atinaatiyoos immoo miti inni matuma isaatiin waaqa kan jedhu dubbiin ka'e jechuudha. Kanarratti Niiqiyaa gubaa'ee kan jedhu adeemsisanii jechuudha. Gaafa Niiqiyaa gubaa'ee adeemsisan namoota Phaaphaasota bakkee garaagaraatii walitti qabatanii jechuudha. Maal gochuudhaaf? Waaqummaa Iyyasuus mirkaneessuudhaaf fi namummaa Iyyasuus mirkaneessuudhaaf jechuudha. Sana booda caalmaa harkaatiin Atinaatiyoos Aariyoosin hin caale jechuudha. Wangeelan yookiin sagalee dhugaadhaan odoon ta'in caalmaa harkaatiin Phaaphaasonni maajooritiin isaanii maal jedhanii Niiqiyaa gubaa'ee san irratti harka caalmadhaan Iyyasuus nama kan jedhu mirkaneessanii jechuudha. Kanarraan kan ka'e Iyyasuus manaafiq jedhanii yookiin immoo walakka kan amanu hiree kan amanu jedhaniitoo achirratti waggaa 1700 irraa maal godhanii cal jedhanii farrajanii jechuudha. Garuu akka wangeelatti akka macaafa qulqulluutti namni dhugaa qabu eenyuutti Aariyoos jechuudha. Innaa sana booda immoo hafuurri qulqulluun maali kan jedhamutu dubbiin ka'amammoo. Hafuurri qulqulluun eenyu kan jedhamu gaafii ka'eef ammas immoo Tuurtuuliyaan fa'aa bara 380tti gubaa'ee dhaabanii jechuudha. Akkuma bara 325 kanatti gubaa'ee erga dhaabanii gubaa'ee san irratti maal jedhame hafuura qulqulluunis waaqa kan jedhamu caalmaa harkaatiin yookiin immoo harka baasuudhaan akka naannaa keessatti yookiin ganda keessatti nama filatasan noormaalii sagalee waaqayyoo irratti kan hundaa'e odoon ta'een harka baasuudhaan barumsa mirkanaa jechuudha. Kanaaf iyyuu barumsi kun liitiraalii barumsa namaa barumsa nam tolchee Iyyasuus mataasaa Maariqoosii boqonnaa 7:7 qabnee gizee ilaallu sabni kun afaan isaatiin natti dhiyaataa barumsi isaa barumsa nam tolcheetidha. Kan ittiin na waaqessu barumsa nam tolcheetinidha. Kanaaf iyyuu dubbii waaqayyoo irra dubbii waaqaa dubbii rabbiitirra dubbii Iyyasuusirra dubbii raajotaatirra kan amanan jarroonni kun maal amanu yaada namaa filsifinnaa namaa yaada waaqayyoo irratti ol ka'e fuudhanii asitti dhufanii too ittiin rakkatu malee raajonni kan dubbatan sin hundee raajotaa fi ergamootaa irratti dhaabbamtanidha. Phaawulos Efesoonii boqonnaa 2:20 irratti dhagaan mataa goolee qajeelchummoo Iyyasuusidha. Kanaaf iyyuu hundeen raajotaa ta'ee ergamoonni dubbii kana hin barsiifne. Phaawulos immoo Galaatiyaa boqonnaa 1:8 irratti namni barumsa nuti isin barsiise kanaan ala isinitti lallabu ergamoota waaqayyootu maan ta'in abaaramaa yaa ta'an jedheetoo maal godhe nuuf caafee lafa kaa'e jechuudha. Eenyudha ergamoota waaqayyootu yaa ta'u dubbii nuti isinitti lallabne kanaan ala namni biraa kan isinitti lallabu yoo ta'e ergamaa waaqayyoo ta'e abaaramaa yaa ta'u jedheetoo tuqaadhaan mirkaneesse jechuudha. Kanaaf iyyuu ka'umsi isaa bara 325 eegalee Tuurtuuliyaan Atinaatiyoos, Aariyoos, Nisxiroos jaroonni kun kirikkirii godhanirraan barnoonni kun uumame malee raajonni nun barsiisne Iyyasuus mataa isaatiin nun barsiisne. Iyyasuusin Maariqoosii boqonnaa 12:29 irratti Israa'el dhagayi ከትእዛዚቱ ፊተኛይቱ ትእዛዝ ጌታ አምላካችን አንድ አምላክ ነው
Museenis immoo seera keessa deebii boqonnaa 6:4 irratti Israa'el dhaga'ee Waaqayyo keessa Waaqa tokkicha jedhaniitoo raajonni afaan isaaniitiin dhugaa nuu ba'anii jechuudha. Kanaan ala namoonni asitti fidaniitoo ofii ittiin nama amansiisuu hin dandeenye, ofii itti jiraachuu hin dandeenye barumsa sobaa, barumsa namaa namtolchee. Isaayyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 11-12 irratti maal jedha? Sabni kunii afaan isaatiin na waaqessaa. Akkasuma kakuu moofaa keessa illee, kakuu haaraa keessa illee barumsa namtolcheetiin rakkatu malee barumsa isa ergamootaaf raajotaatii miti. Gabaabumatti abdii. Okay, amma fakkeenyaaf akkuma uummanni Itoophiyaa waliigalee harka baasee muummee ministeeraa filate sanatti isaanillee harka baasanii waliigalanii Waaqayyo abbaa ilma filatanii Waaqayyo ilma hafuura qulqulluu filatanii jechuudha. Eeyyeen ajaa'iba bara. Mee amma fakkeenya Maatewos 28:19 sii caqqasu beektaa? Dhaqaatoo maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti cuubatoo bartoota koo godhaa kan jedhe san jira miti. Isa sii fidaniiti maal siin jedhu maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkicha siin jedhu. Waaqa tokkichaan jedhu bakka san hin jiru waaqa tokkichatti sii dabalu jechuudha. Noormaalii akka piraayim ministeeriin harka baafamee yookiin paarlaamantiin harka baasee mirkaneessu san barumsa mirkanaa'e malee noormaalii ergamaanis waanis harka keessaan qabu kana. سلام. طيب أكستاناني يعني إسام برمسة واقعيو إسا برسي تقفى كايو واقعيو إلما نما قرب يلفاتي إرجي يسوس كريستوس اللي يرود بتو ماتوس بقولنا نقدمي لما لقبسا صدومي جارة كاستياغا فرتمايو دبسته واقعيو توكيتشا قبائسا واقعيو أكتا إيفي أبومي إني قدان إسا كان أكتا إيفي دبلت أنا مو برسيسني راجوتا هندي كان راتي قد أبتا جدي دبت يرو دبتو So waaqayyo yeroo raajota waaqayyo yeroo raajota ergu maal jedhee ergaa ture waaqayyo tokko akka ta'e barsiisuudhaaf. Waaqayyo illee yeroo dubbatu kan akka kootii hin jiru. Maal Isaayyaas 45 irratti illee inni yoo jiraate as ba'ee haa dubbatu jedhan. Hafuurri qulqulluun ani waaqayyo jedhee dubbateera. Yesuus ani waaqayyo as ba'ee dubbateera. Kan akka kootii hin jiru jedhe waaqayyo yoo kan jiru ta'e immoo as ba'ee haa dubbatu jedhe. Miti? Right. Ana maalitti na fakkeessitu jedhe? Eenyutti na fakkeessitu jedhe? Eenyu wajjinis wal qixxeessitu jedhe. Kan akka kootii hin jiru jedhe. Yoo kan jiru ta'e immoo as ba'ee haa dubbatu jedhe. Dhugaadha eeyyee. Dubbateera as ba'ee. Bakka takkittiitti waaqayyo waaqa hinaafadha. Maalii isaa wajjin yoo walitti buute aangoo isaa wajjin, humna isaa wajjin, dandeettii isaa wajjin waan kamiinuu aangoo waaqayyootti buunan waaqayyo ani hinaafadha. Waaqa ibidda xab godhuudha. Akkas. Ayyee. Oggaa kan hundaayyuu Israa'eloonni naannoo isaaniitti irraa badanii oggaa 1900 biyya isaaniitti irraa badanii lafa onaatitti biyya garaagaraatti kan bittinnaan sababa dubbii waaqayyoo dhaga'uu diduudhaan waaqa biraa waaqessuu yaaluudhaan waan mataa isaanii duuka bu'aniif jechuudha. Waan immoo waaqa hinaafaa ta'eef waan dubbate kana irra darbu waan ta'eef iyyuu firdii hin kennaa jechuudha. Bakkeen takkatti waaqayyo waan kamittuu akka hin fakkeeffamne ofii isaati dubbate jechuudha. Irra deebi'ee Phaawulos lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 6:16 irratti ifa namoonni itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa in jiraata isa bichaadha kan hin du'in isa qofa kan hin du'in jedheetoo maal jedha hin dubbata jechuudha. Kanaafiyyuu bakkeen kamittuu wangeela keessaa dhufanii too haasa'an waanni lama jiraachuu sadii jiraachuu waanni uuman tokkoon ala qaamanis humnaanis dandeettiidhaan kanaan ala wangeela keessa hin jiru. Kanaafiyyuu wangeelli kana labsaa isaan immoo kan labsan kan biraati jechuudha. Tole. So kanaafuu barsiisni isaan amma itti jiran yookaan ammoo wanni barsiisonni kiristaanonni amma qabatanii deemuu jiranii barsiisa Yesuus Kiristoos osoo hin taane barsiisa macaafaallee osoo hin taane barsiisa namoonni walii galanii quba baasanii filatan. Tole amma mootummaa namatu filata. Ayyee. Namatu filata. Nama buusa siimi. Ayyee. Isa kanallee amma fakkeenyaaf amma otoo
silaa walii ga'aniiti silaa walii galanii shummatan. Amma otoo walii galeen ammas walga'iin kan biraa kan walga'iin niqaa inni sun yeroo baay'ee taa'ame. Walga'iin akka sanaa otoo taa'ame waaqni kun nurraa haa bu'u ni gaafa waggaa 1,000 dura waaqayyoon goone suni nuuf hin taane waaqa tokkotti nuu haa deebi'u jedhanii otoo walga'ii taa'e uummanni. Gabbuusuu hin danda'u. Akkas yaadatu. Baay'ee sadarkaa ammaa kanarratti namoonni koonseptii san hin qabaatan maaliif odoo godhanii hin danda'amu. Hin danda'amu. Simpilii baay'ee salphaa ture. Garuu barumsichi hundee gadi fageeffateera sii galee wanti daandiin sobaa daandiin kijibaa dafeet iddoo qabata. Wanni amma fakkeenyaaf biqiltuu keessaa biqiltuun ija gaarii hin qabne yeroo gabaabduu keessatti dagaaga. Yeroo gabaabduu keessatti guddata jechuudha. Akkasumas wanti kan waaqaa hin taane laphee namaa keessatti dafeet iddoo qabata. Wanti kan rabbii hin taane dafeet iddoo gadi fageeffata. Diinnis inni daabiloos jennuun kun immoo maal godhaa? Gaarii isaan godhachuudhaaf jechuudha. Itti fayyadamuudhaaf laphee isaanii cufa. Roomee boqonnaa 1:17 kaafnetoo yommuu ilaallu Waaqayyo wanta biraatti waa fakkeessaniif jedha. Lapheen isaanii dabarfame isaanitti kennameedha. Laphee dabarfamee kenname. Laphee dabarfamee kenname kan ammoo koonkuma jijjiiruun baay'ee ulfaataa jechuudha. Ibroota boqonnaa 6:5 qabdees gizee ilaalte warroota akkanaa kana deebistee haaromsuun hin danda'amu. Sareen gara badiishiitti, booyyeen gara badiishiitti akkuma deebitu, dhiqattee akkuma deebitu, warroonni dubbii dhugaa kanarraas galagalan akkasi waan ta'eef isaan gaabbiidhaaf nissaadhaaf haaromsuun hin danda'amu. Kanaafiyyuu Waaqayyo firdii godha malee irratti murteessa malee jarri kun duubatti garagaranii wanna kalee dogongoran kana hin sirreessa. Duubatti hin deebi'a. Sabni Waaqayyo Israa'eloonni yoo ilaalte Ermiyaasii boqonnaa 17:18 irratti laphee isaanii laphee dhagaati. Waaqayyo maal jedhaanii laphee dhagaa kana sin keessaa fuudhatan laphee foonii isinii kenna. Argite Waaqayyo dinqiif taamiraatii isaan gadduutti godhuu yommuu raawwatu hin deebi'a. Ammas jarri kunii duursetoo barumsi kun lafa qabate waan ta'eefiyyuu koonkuma gubaa'ee miti ergamaa Waaqaa odoo dhufe Iyyesuus lammaffaa deebi'ee gizee dhufutti illee hin amanan jarri kun jechuudha. Kanaafiyyuu hafuurri duuba barumsa kanaa jiru cimaadha asiin jechuu barbaadetan. Guyyaa dhiyoo maal jedhe beektaa gurbaan tokko Yesuus Kiristoos ani Waaqayyoodhaan jenne akkamitti Yesuusii waaqessitaa jennaan otoo Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee ani Waaqayyo miti jedhe Yesuusii waaqessuun dhiisu jedhe. Ajaa'iba dhugaa. Bakka argitee agana jechuudha bakka. Otoo inni deebi'ee dhufee ani Waaqayyo miti jedhe dhiisu waaqessuu jedhe. Baay'ee si ajaa'iba. Bishiishiqii itti fakkaata. Dubbichi wanna ati haasoftu kuni waanuma amantii faallaa qabduuf qofa soba dubbatta jedhee waan of amansiiseef tokko laphee isaa jabaateera. Meessi kutaa Roomee boqonnaa 1:18 qabeen dubbisaa. Dheekkamsi Waaqayyo malee jiraachuu fi jallina namoota hundumaa irratti Waaqa irraa hin mul'ata. Isaanoo jallina isaaniitiin dhugaa gadi ni ukkaamsuudha. Argitee? Dheekkamsi Waaqayyo warra maali? Waaqayyo malee jiraachuu fi jallina namoota hundumaa irratti Waaqa irraa hin mul'ata dheekkamsichi. Isaan immoo jallina isaaniitiin dhugaa gadi ni ukkaamsu jechuudha. Jallinaan dhugaa gadi ukkaamsu. Wanta barbaade odoo ta'eeyyuu deebi'uun isaan baay'ee itti ulfaata. Waa'ee Waaqayyootiif beekuun kan namaaf danda'amu isaaniifis hubatamaadha. Kanaanis Waaqayyo ofii isaanii isaanitti hubachiiseera. Bifni isaa ijaan hin argamne garuu humni isaa inni bara baraan waaqummaa isaas erga biyyi lafaa uumamee jalqabee waan inni uume irratti qalbeeffatamee yaadatti argamuu ni danda'a. Kanaafis waan itti qabatan hin qabane. Argite bifni isaa ijaan hin argamneedha. Garuu humni isaa immoo jira uumamuu biyya lafaatii qabee. Kana kaaduu hin danda'an amma barbaadee lapheen isaanii haa jabaatu garaan isaanii haa jabaatu. Waaqayyo ijaan hin mul'anne kana wanta inni uumen wanta inni lafarratti hojjetu wanta guyyaa guyyaa irratti arganuun lapheen isaanii hin beeka jechuudha. Kan ammoo dhoksuu hin danda'anidha. Waaqayyo dhuma beekanii akka Waaqayyootti ulfina isaaf hin laanneef galatas isaaf hin galchine garuu yaada isaaniitiin waan waa'ee hin baafne duuka bu'anii sammuun isaanii ni duudanis ni dukkaneeffamesedha. Argite
Waaqayyo otoo beekanii akka waan hin beekne sanitti dubbii sagalee Waaqayyo as keessa osoo dhagaanii akka waan hin dhageenyetti dubbicharra irra ejjetanii raajonni dhiiga isaanii kan itti dhangalaasan gatii guddaa kan itti kaffalan tuffatanii maal godhanii akka waan hin beeknetti godhan jechuudha. Deebi'anii immoo ulfina isaaf hin laannedha. Waaqayyo kan ulfeeffamu kan galateeffamu akka dubbii kanaatti jechuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyoofis maal hin goone ulfina hin laanne sammuu isaanii ni duudessedha ni dukkaneeffamesedha. Oguma yeroo takka tufi lagar ogeessota otuma ofiin jedhanii gowwooman jedha. Argitee warri kun ogeessota ofiin jedhu amma asitti dhufanii too gisee dubbatan baay'ee bakka isaanii nala doomineetti si godhanii si maayyimii si cubbamaa si nama waaqarraa fagaatte si godhu. Barumsa maaliiti? Barumsa jallinaa isaaniitiin jechuudha. Ogeessota fakkaatu. Ogeessota miti wallaaltota dubbii kana gowwummaadhaan fudhatan. Dubbii kanarra irra ejjetu. Raajota irra ejjetu. Ergamoota irra ejjetu. Iyyesuus mataa isaati irra ejjetu. Iyyesuus maal jedhe? Dubbii kanaa nama hin dhageenye nama na tuffate dubbii kana nama salphisuutti kaffaradu jira. Bara dhumaatitti dubbiin ani dubbadhe kanatu itti farada. Dubbichuma Iyyesuus dubbate isuma wangeela enneetoo musliimnis kiristaanis baatu kana isumatu firdii qaba. Kanaafiyyuu dubbii kana immoo akkan itti dubbadhu abbaatu na abboomee. Igale abbaatu na abboomee. Eega wanta abbaan abboome wanna Iyyesuus dubbate kana hin amanne. Iyyesuusin waaqa wajjin isa almaayitii gaad jedhamu wajjin wal qixxeessuudhaaf dhama'uun sammuun duudeti. Ogeessota odoo ofiin jedhanii gowwoomaniiti. Beektota odoo ofiin jedhanii odoo tafalaassafanuu odoo yaada namaa duuka bu'anuyyuu maal ta'anii wallaalanii jechuudha. Jara kana waan barbaadde godhii Yaaqoobii boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti hin dubbata. Waaqayyo warra tibiitanyoota warra of tuultota hin adabaedha. Warra gaddeebi'oo warra dubbii kana dhaga'an immoo maal godhaedha? Ayyaana dabalaa fedha. Ayyaanni akka dabalamuuf hin barbaadan isaan. Hin barbaadan sirraaf fudhatan. Ana abbaan barbaade dhugaa dubbatu dhugaa sannaaf fudhadha. Dhugaa fudhachuun barbaada warri dubbii kanaan qabaman immoo jechuudha. Kanaafiyyuu iciitichi baay'ee bal'aadha. Wangeelli dubbateera. Warroota akkanaa kana deebisuun akka baay'ee ulfaataa ta'e, akka baay'ee cimaa ta'e, warra maal godhu, warra beekatii dubbii dhugaa kana jallisu. Deebi'ee koo gooftaa Yesuusin kaffannisiise. Saba warra Roomatti dabarsee kan kenne warra saba Waaqayyo warra Waaqa beekna jedhu jechuudha. Noormaali ammas jarri kuni gooftaa Yesuus Kiristoos deebisanii fannisaa jiru. Akkamitti fannisaa jiru? Wanta inni hin jenne dubbii inni hin jenne jechisiisuudhaan. Wanna inni hin taane isa gochuudhaan. Eegale? Kanaafiyyuu Ibroota boqonnaa 6 lakkoofsa 5 qabee gaarummaan dubbii Waaqayyoo humni bara isa dhufuuf jiru isaanitti dhagaameera. Warra akkasii kun amantii isaanii irraa garagaranii deebi'anii yaada garaa isaanii geeddarachuudhaaf aareeffamuun hin danda'amu. Isaan ofuma isaaniitti ilma Waaqayyoo deebisanii fannisaniiru. Mul'inattis isa tuffachiisaniiru. Boqonnaa 6 lakkoofsa 6 irratti warra akkasii kun amantii irraa garagalanidha. Deebi'anii yaada garaa isaanii geeddarachuudhaaf aareeffamuu hin danda'amu. Kanaafiyyuu kanan kan hunda dubbadhee fakkaatti dura naaf kaaste namoonni walii galanii waaqa akka tolfatan kanas amma immoo namoonni walii galanii waaqa tolfame kana diiguu hin danda'an yoo ta'e hin danda'amu koonguma jechuudha. Innaa dubbiin isaa kanaaf diimu. Namaaf ni nama. Mee yeroo takka wajjin xumurraa obi hin gaafatta gaaffii yoo irraa qabaatte carraasii kenna obi kiyya waa wahii jedhaan nagaashe. Nagoo amma fakkeenyaaf atamma akka atamma fakkeenyaaf warri amma akkana jedhan dhumni isaanii maal ta'a jettee yaadu fakkeenyaaf Kiristoos deebi'ee yoo dhufe otoo isaan akkanatti jiranii inni ani waaqayyoodha na waaqessaa hin jenneeni akkanumaan waaqessaa jiran. Hafuurri qulqulluun illee waaqayyoodha waaqessaa hin jenne Yesuus. Isaan akkanumaan waaqessaa jiran. So Yesuus Kiristoos deebi'ee yoo dhufe warra isaan otoo inni na waaqessaa hin jedhin otoo inni waaqayyo tokkicha qofa ta'uu dubbatu. Yesuus Kiristoos ofii isaatii humna isaatiin waa godhuu akka hin dandeenye otoo dubbatu. Yesuus Kiristoos gara abbaa qofatti waamaa akka ture otoo dubbatu. Yesuus Kiristoos masiihicha
akka ta'e otoo ni dubbatu. Didanii waaqayyoodha jedhanii dhiibanii lakki ati waaqayyo jedhanii akkatti dhiiban kanaan yoo dhufe otoo isaan jiranii yoo dhufe maal jedhaan jettee yaaddaati? Maatewos 25 lakkoofsa 36 qabee natti fakkaata. Hoolotaa fi roota gargar baasaadha. Hoolota saniin isa isiniif qophaa'e mootummaa waaqayyoo isa qajeelonni dhaalassan dhaalaadhaan isiniin immoo deemaa na fuuldura isinin beekuudha. Noormaalii dubbiin Yesuus dubbate kun dhugaadhaa fi haqa. Wanta kaleessa dubbate kana deebiseetoo gooftaan Yesuus ofii isaatiifuu maal garagareetoo shaaruu hin danda'u. Wanta kalee dubbatame. Kanaafiyyuu deebi'ee dhufuu isaatirratti warra sobaan ati kana ati waaqa ati bakka waan hunda goota ati abbaa wajjin wal qixxaatta lakki ati hin beektotte nummoo hin beekta siin jenne warra jedhuun kanaan firdii bara baraa ibidda bara baraatu isaan eeggata malee fayyina takkitti ittiin dhufan. Maatewos 7 lakkoofsa 21 qabnee gizee ilaallu. Gooftaa kan naan jedhu maal hin ta'u hin fayyu mootummaa kootti ol hin galu maal kan godhu malee fedha abbaa kootii kan raawwatutu mootummaa waaqatti ol galaa jedhee ofii isaatii maal godheera dubbateera. Kana deebi'eetoo inni mataa isaatiin shaaruu hin danda'u. Maal kan godhu fedha abbaati. Fedhi abbaa immoo maanni gooftaa Yesuusiin ergee namoonni isa dhagaanii karaa sanirra dhufanii gara mootummaa waaqayyootti akka galan gara abbaatti akka ga'an inni waaqayyoo fi nama walitti araarsuu dhufeera. Tokkoffaa Xiimotewos 5 lakkoofsa 5 irratti inni waaqa fi nama aga walitti araarsuu dhufetti araara kana raawwatee waaqayyoof amanamaa ta'e eessatti seexanaa yommuu qorametti waaqayyoof amanamaa ta'e inni ofiisaa immoo'e biyya lafaa immoo'e seexana immoo'e. Kanaafiyyuu wanta inni hin jedhin warri isa jechisiisan wanta inni hin dubbatin kan dubbatan firdiitu isaan eeggata malee gara jireenyaatti konkuman dhufan. Waaqayyo inni sobaan waaqeffamu hin jiru. Waaqayyo inni akka dubbii isaatti waaqeffama. Dubbii isaatiin ala waa tokko yoo raawwate namni kamiyyuu ol hin galu. Egzaabeer qin faraajno jedha macaafni gizee dubbatu. Qin faraajna jechuun murtii qajeelaa kan kennuudha jechuudha. Waaqa murtii qajeelaa raawwatu waan ta'eefiyyuu kanumaan asumaan haa beekkatan ibidda akka isaan eeggatu. Dubbiin kun seera macaafa fakkeenyaa boqonnaa 30 lakkoofsa 5 qabnee gizee ilaallu dubbiin kun ibiddaan qoramee jira warra itti abdataniif gaachana akka isin sobsiinne akka isin zalamne yookiin እንዳይዘልፍ አሰተኛም እንዳያደርግ በቃሉ ላይ አትጨምር አትቀንስ dubbii kanarratti ittiin dabalin irraan hir'isin akkas goote sobduu si godha si saalfachiisa si qaanessadha. Deebi'ee mul'ata Yohaannis 22 lakkoofsa 18 fi 19 irratti nama dubbii macaafa raajii kana dubbatuuf nan akeekkachiisaadha. Macaafa kana nama dubbatuuf nan akeekkachiisaadha. Namni macaafa kana irratti waa tokko dabalee abaarsa as keessa jiru maqsaftii as keessa jiru kan isatu itti dabalama. Namni dubbii kanarraa irrise immoo carraansaa Yerusaalem aaraa fi muka jireenyaa sanirraa maal godha in irrata. Waaqayyo inni dubbii kanatti hin dabalin abaarsa sitti dhufa. Carraa keetitu mootummaa waaqaa keessaa irrata jedhe kun deebi'ee aasaa kalee aasa'e in garagarchuu in gaabbu waan ta'eefiyyuu ibiddatu eeggata. Kanaaf diyye. Raajota fudhattaa Nagaash. Raajonni jiru jettee yaadda amma raajonni dhugaa jiru jettee yaadda? Anama jiran kun warri amma jiran kun amma raajii ebalu jedhanii amma akkasitti dubbatanii timbiitii dubbatanii Yesuus akkasitti natti dubbatee jedhanii warri gariin ammoo hello Yesuus jedhanii illee Yesuusitti illee yeroo itti bilbilan argina. Yeroo garii ammoo dhufee faayida akkas ta'e minaamin jedhanii yeroo dubbatan dhageenya. Ati amma raajonni amma jiran dhugaadha jettee ni fudhattaa? Koonguma dhugaa miti. Waaqayyo waa'ee daabboo fi waa'ee Ameerikaa dubbatu hin jiru. Kaayyoo waaqayyoo tokkoof tokko kuni raajonni hafuura hunda hin amaninaadha. Tokkoffaa Yohaannis 4 qabdee gizee ilaaltu hafuurri inni kan waaqayyoo ta'e Iyyasuus Kiristoosin akka
dhufe fooniin akka dhufe dubbataadha. Hafuurri inni dhugaa inni sobaa sun immoo waa'ee biyya lafaa dubbataadha. Warri biyya lafaatiif dubbata waa'ee biyya lafaa hin dabartaa hin ceetaa maal jedhan kun hafuura waaqarraa yookiin raajota waaqaa odoo hin ta'e raajota ba'an raajota seexana warra seexanni isaan muude jedheetti namanaa jechuudha. Kanaafiyyuu kallattii kanaan macaafa yommuu hubannu warra ammoo muudanii too waan dubbatan illee warri hin beekne warri fedhaa biyya lafaa kana duuka dhaloonni akka bu'u dubbii waaqayyoo irraa garagarchanii in dabartaa in ceetaa sooressa taataa biyya bittaa lama duwwaatti warra jedhu kun liitiraalii tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti isaan argatta jechuudha. Warri isaan waa'ee biyya lafaa dubbatu biyyi lafaa immoo isaan dhaga'a. Warri kan waaqayyoo hin taane maal godhu jara kana hin dhaga'u. Isaanis immoo maal dubbatu wanna gurra isaanii ooksu wanna isaanitti tolu wanna gurra isaanii korokkorsuuf qirqirsuuf isa barbaadu waan ta'eef jarri kun liitiraalii raajota odoon ta'e raajota rabbii odoon ta'e raajota waaqaa odoon ta'e raajota seexanaati. Waan ajaa'ibaati. Otoo waan isin gaafatiin dagadhe silaa Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 sana akkamitti hubattaati? Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti gooftaa Yesuus akkana jedhee tabboome maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti barsiisa too cuuba too duuka buuta tokko godhaa. Maaliifii kan kana jedhe tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 3 irratti tokkummaan keenya abbaa ilma wajjinidha. Deebi'ee iddoo biraa irrattis immoo tokkummaan keenya hafuura qulqulluu wajjinidha. Ayyee hojii fayyinaa kana keessatti namni fayyina kana keessatti hirmaatu tokkummaan isaa abbaa wajjinii ilma wajjinii hafuura qulqulluu wajjin hojii fayyinaa hojjechuu keessatti abbaanis ga'ee qabaa ilmis ga'ee qabaa hafuurri qulqulluu ga'ee qabaa jechuudha. Kanaaf gooftaa Yesuus abbaatti ilmatti hafuura qulqulluutti cuupha ta'u duuka buutota koo godhaa kan jedhe kanaaf malee waaqa sadiitti waan abbaa ilmi waaqa tokko hafuurri qulqulluu waaqa tokko deebi'ee abbaa waaqa tokko jechuu barbaadeeti miti. Asumattuu waaqa tokko kan jedhu hin jiru kutaa san irratti olaaltee amma fakkeenya maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko hin jedhu isaan dhumattoo olaalteeraatti. Koonseptichi garuu waaqa tokko kan jedhu hin qabu. Abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti. Maaliif kan kana jedhee gooftaa Yesuusin akkuma Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 7 kaasnee yemmuu ilaallu hafuurri qulqulluun ani abbaanan kadhadhaa abbaan immoo hafuura qulqulluu sinii ergaa jedhee dubbate. Kanaafiyyuu hojiin hafuura qulqulluu hojjetu suni fayyina kana keessatti ga'ee qaba. Gooftaa Yesuusis immoo abbaan ergee hojii fayyinaa kana amanamaa ta'ee akka hojjetuuf isa ergee innis amanamaa ta'ee too maal godhe hojii fayyinaa kana fannoo irratti amma ga'utti amma du'utti abboommamaa ta'e. Kanaafiyyuu abbaan immoo hojii kana akka hojjetan eeyyame jalqaba jechuudha. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilmaa isaa amma kennutti biyya lafaa jaalateedha. Argite biyya lafaatti inni immoo akka faraduuf odoon ta'e maalaa godhuuf haa fayyisuuf dubbii dhugaa itti lallabuuf karaa dhugaa itti argisiisuuf namoonni immoo karaa dhugaa inni itti argisiise kana akka amananiif jechuudha. Kanaafiyyuu tokkummaan keenya abbaa wajjin ilma wajjin hafuura qulqulluu wajjin waan ta'eef malee waaqa sadii waan ta'aniif miti abdii. Ilmi hafuurri qulqulluun maalidha? Ilmi hafuurri qulqulluun ilmi hojii isaa fooniin lafarratti erga raawwatee deemee wanta ilmi hojjete kan ammoo hafuurri rabbii sun namoota laphee namootatti irratti maal akka hojjetuuf hojii akka hojjetuuf gara dhugaa beekutitti akka isaan geggeessuuf. Amma hafuurri qulqulluun hafuurri waaqayyooti jechuudha. Hafuurri waaqayyoo kun maal godha namoota gara dubbii dhugaatti sammuu keenya keessarraa nu keessa jira. Maal goona gara hammeenyatti odoon ta'in gara gaariititti nu geessa jechuudha. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluunis hafuura rabbiiti. Akkuma Yesuus ilma waaqaa ta'e hafuurris hafuura kan waaqaa ta'edha. Lachuuyyuu maal godhanii namoota gara daandii fayyinaatti gara daandii dhugaatti nama geessanii jechuudha. Sun qaaman tajaajilee hundee akkamitti ofii isaatii hin dubbatu isa dhaga'ee dubbataadha. Hafuurichi sii gala miti. Waan immoo wanna ofii hin dubbanne wanna namni itti himuu miti waan hunda danda'aadha jenna miti. Ofii isaatii hin dubbatu wanta dhaga'ee san dubbataadha. Normaalii amma asnaanyi sigaa asnaanyi manfas kan jedhamu jira.
Hafuura kanaayyuu iddoo lamatti irree laaluu dandeenya. Isa bal'ina yeroo biraa laaluu dandeenya. Maatiyos Yohaannis boqonnaa 16 fi 14 irra kan jiru kun hafuura gosa lamatu jira. Hafuura jajjabeessa yookiin immoo asnaany sigaa kan foon nama jajjabeessuu fi hafuuraan kan nama jajjabeessu jiru. Ergamoon nama fakkeenyaaf asnaany manfas jedhamu yookiin immoo hafuuraan kan nama jajjabeessan. Raajonni immoo asnaany sigaa jedhamu. Amma fakkeenya hafuura jedhamanii too kan caqafaman raajota keessaa warra ergaman keessaa jiru. Deebi'anii immoo ergamoota hin mul'anne manaafisti warra jedhaman san keessaas jiru jechuudha. Kanaafiyyuu kallattii hafuurri ittiin hiiknu kana kallattii kana lamaaniin hiikama malee noormaalii hafuurri qulqulluu waaqa kan jedhu kun konkuma hin adeemsisu jechuudha. Okay, Yesuus illee waaqa kan jedhu hin deemsisuu jechuudha. Noormaalii inni akkamitti deemsisa seete? Warra faarsaa 82 lakkoofsa 6 irratti isiniin kuticha baasetanii tokkicha hin dubbisnaa akka namoota biraatiifis ifa ta'u. እናንተ አማልክት ናችሁ አልኳችሁ ሄዳምት ከና ኢየሱስ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ኩዳን ለኮሰ 33 ቀምኔ ጊዜ ይላሉ ወሪ ይሁዶታ ወሪ ፈሪሶታ ማይዳኒኒ ኢየሱስን ኑይ ዳጋዳን ከስሬምኑ ዋን ሆጂ ጋሪ ሆጀቴ ፎዶን ታይኒ ዋቃ ዋን ኦፍ ጎቴ ፌደ ጀዳኒ ጋፈተን ጎፍታ ኢየሱስ ሞ ፋርሳ 82 ሉቅሲ ፉደት ማል ጀዴኒ seera keessan keessatti isin waaqoliidha jedhamee barreeffame dubbiin kun maalin godhamu in sharramu yookiin immoo in balleeffamu. Warri dubbiin rabbii itti kenname dubbii waaqaa itti kenname maal jedhamu waaqolii jedhamu. Kanaafiyyuu dubbii waaqaa namni itti kenname waaqa jedhama jechuudha. Karaa biraatiin waaqa isa hunda uume wajjin wal qixxaatu doon ta'in dubbii san waan baatuuf ajaja rabbii waan fudhateef. Waaqolii amaalikti kan jennu san amaalikti jechuun pululaarri yookiin immoo baay'ina mul'isa. Tokkoof nam tokkoof fudhannee amma fakkeenyaaf seera keessa deebii boqonnaa 7 irratti Museedhaan maal jedheeni Fara'oon irratti waaqa si godhe inni ba Fara'oon lai amlaaka adirgaame nama dhuunfaadhaaf gizee waamnu amaalikti kan jedhu waaqolii kan jedhu kun waaqa jechuudha. Kanaafiyyuu gooftaan Yesuusis nama dubbii rabbii qabu dubbiin waaqaa itti kenname. waan ta'eef karaa saniin waaqa hin jennaan jechuudha. Kanaaf waaqa baay'eetu jira jedhameti tokkoffaa Qorontoos boqonnaa 6:8 jaarratti akkas natti fakkaate. Kanaafiyyuu waaqummaa Yesuus isa waaqa hunda danda'u wajjin wal qixxaatu doon ta'in inni waaqni hunda danda'u san dubbii itti kenne santu isa maal godhe waaqa godhe. Isaayyaas boqonnaa 9:6 irratti maqaan isaadha waaqa ስሙም ድንቅ መካር አያል የዘላለም አምላክ የሰላም አለቃ ተብሎ ይጠራል። መቃንሳ አርጊቴ መቃንሳ ዴቢዬ ማቴዎስ 22 ለኮፍሰ ሰገለረት ኦሳና ለአርያም ኦሳና ለዳዊት ልጅ በእግዚአብሔር ስም የሚመጣ የተባረከ ነው። እኒ ማልቀባ መቃ ዋቃ ሰፉ ደድፈቹ ከነቹን ዱቢ ዋቃ ዱቢን ዋቃ እትከናሜቹ ከለቲ ከናን ዋቁማ ኢየሱስ አከ ሙሴቲቲ tokko tajaajilli isaanii Museedhaan walaa darbu malee waaqummaa akka Musee Rabbiirraa kennameef san qabaa jechuudha. Yaa salaam, yaa salaam. Waan ajaa'ibaati. Okay, waan akkasii gaafadhaan malee kakuun moofaan macaafni kakuu moofaa Yahudoota harka tureemi? Eeyyee. Tole. Asumarra waa si gaafatuu barbaade. Fakkeenyaaf macaafa kakuu moofaa warra Yahudoota harka ture. Isaan Museetu barreesse jedhamee amanama. Museen Waaqayyoo abbaa ilma hafuura qulqulluun barsiifne. Yahudonni ilmatti namananu ilma abbaanuu karaa biraati ilma akka biraatti dhalate jedhanii iyyuu amanu kiristaanonni Yahudonni. Kiristaanonni immoo har'a seera uumamaa boqonnaa 1:26 seera uumamaa boqonnaa 1:26 abbaa ilma hafuura qulqulluutti hiikkatu. Museetu abbaa ilma hafuura qulqulluutti hiikee barsiise moo Yahudota warra kitaaba kana tiksan jedhamee yaadamutu abbaa ilma hafuura qulqulluutti hiike moo namni lafumaa ka'ee waan san akkasitti hiike maalirraa hubatte maalirraa nu ibsitame? Akkuma beekamu
dubbiin kun kan itti kenname saba kakuu Zexaat seera ba'uu boqonnaa 4 lakkoofsa 15 irratti Israa'eloonni ijoollee waaqaatti turanii. Dubbiin kunis kan itti kenname kakuu moofan Israa'elootatti. Kakuunis kan galameef abbootaafis kakuun bara baraan baroota waggaa 4,000 caaluuf abboota isaaniititti dubbatame waaqa osoo hin ta'in masii raajii akka dhufu maal godhanii deddeebi'anii keessa deebii boqonnaa 18 irratti Muuseedhaan Waaqayyo maal jedheeni ani obboloota koo keessaa raajii akka keetii nan kaasaa dubbii koo afaasaa keessa nan kaa'aa namni dubbii isaan dhaga'in immoo maal ta'a hin badaa jedheetoo maalin sinii kaasa jedheen raajii sinii kaasaa. Isaayyaasis fudhadhu Milkiyaasis fudhadhu Milkiyaasis hundi isaaniitu kan dubbatan waa'ee waaqa sadii odoo hin ta'in waaqni tokkichi isa aboo qabu tokko raajii aboo qabu raajii dubbii afaansaa keessa kaa'u waanni akka isaaniif ergu dubbate jechuudha. Muuseen ofii isaatiif dhugaa kan ba'e, Hooseen ofii isaatiif dhugaa kan ba'e, Ermiyaas ofii isaatiif dhugaa kan ba'e, raajiin Hisqeel ofii isaatiif dhugaa kan ba'e, kamiyyuu raajonni kamiyyuu waa'ee sadeen tokkummaa kan jedhamu caafii hin mul'isne cilaanchilli naxibii tuqaa takkaan hin barsiifne jechuudha. Amma fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti iffidu jechuudha. Kottaa akka bifa keenya akka fakkaattii keenyatti nama hin uumnaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqni sadii erga tokko ta'anii too karoora baasanii miti. Waaqni kan dubbachaa jiru jalqabumatti seera uumamaa boqonnaa 1 haala amma itti kiristaanonnis abbaaf feesa amanu kana odoo hin ta'in barreeffamichi barreeffama hafuurati yookiin immoo fiigaraatiifidha yookiin iccitii dhokataa of keessaa qaba jechuudha. Waaqni kan dubbachaa jiru ergamoota isaatiin mootummaa isa waaqarra jirtu. Isa ergamoonni qulqulloonni samiirra jirtu san maal godha lafatti hin buusnaa gara lafaatti gadi buusnaa koottaa nama akka bifa keenya akka fakkaattii keenyatti bifa jechuun maal jechuudha qulqulluu qajeelaa beekaa amanamaa kan ta'e tokko maal goonedha in uumnadha. Kaayyoo Waaqayyoo Maatiyoosii boqonnaa 6 lakkoofsa 10 irratti yaa abbaa keenyaa isa waaqarra jiraattu mootummaan kee haa dhufu fedhi kee inni waaqarratti ta'e sun lafarratti haa ta'u. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti Waaqayyoo fedha isaa isa samiirra jirtu san namoota hedduutti gadi buuse. Akkasuma nama qulqulluu Addaamiin in filate. Addaam baay'isoo nama jalqabaa odoo hin ta'in nama jalqaba filatame. Baay'isoo nama jalqaba uumame odoo hin ta'in nama jalqaba filatame. Isaan keessaa akka ifaatitti akka geggeessatti akka raajititti Waaqayyo maal godhee in uume nama akka bifa isaa nama qulqulluu in qulleesse. Funyaan isaanitti hafuura jireenya kennu kenneera. Baafincaa'oo yeeyotiin istinfaas effaalebbatedha. Kanaafiyyuu seerri uumamaa boqonnaan 1 lakkoofsi 26, seerri uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsi 22, seerri uumamaa boqonnaan 11 lakkoofsi 7 sillaasee yookiin sadeen tokkummaa kan ibsu odoo hin ta'in Waaqayyo hojii isaa karaa ergamootaa namaa fi isa gidduutti tokkummaa uumuudhaaf kan dubbatedha. Eenyutti dubbate ergamootatti dubbate. Koottaa akka bifa keenyatti. Bifni isaanii maa'inni qulqulluu Waaqayyo bifa hin qabu akkuma beektu ergamoonni manaafistiidha inji jijjiiramuu bifa hin qaban. Siigalee maal jechuudha bifa gaafa jedhu qajeelummaa qulqullummaa amanamaa kan ta'e. Uumnadha inni qiddusin dha'oon kun naanteen qiddusaan nu jedhamiti ani akkan qulqulluu ta'e isinis qulqulloota ta'a. Qulqulloota kana lafarratti gadi buusuu barbaadeti malee akka namoonni nama barsiisan kana koonguma kun haqarraa kan fagaate. Yoo ilaalte Tiriinitiidhaaf kan caqasa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 22 Addaam nu keessaa akka isa tokkoo ta'edha. Addaam ija mukichaa fudhatee nyaachuudhaan nu keessaa akka isa tokkoo ta'edha. Isa Tiriinitiitti moggaasu jechuudha. Barnoota sillaasee kanatti moggaasu jechuudha. Maal jechaa jiru sadeen tokkummaa san keessaa inni gane jira jechaa jiru jechuudha. Kan gane. Addaam nu keessa akka isa tokkoo ta'edha. Nu keessa akka tokkoo ta'e gaafa jedhan wayi abbaan wayi ilmi hafuurri qulqulluun maal godhe ganeera. Dogongoreera jechaa jiru laal barumsicha sii gale. Inni garuu kan jechaa jiru
inni waaqarra ture wannoosaa teessoosaa ergamoota ol urjoota waaqayyootiin ol kaachuu barbaade. Isaayyaasii boqonnaa 14 lakkoofsa 12 qabne daabiloos ilma seexana balkalcha barii kan jedhame san waa'ee isaa dubbata seerri uumamaa boqonnaa 3:22 isa kufe san Addaam kufee akka eenyu akka daabiloos isa duraasanii kufee jechaa jira. Isaan immoo maalitti እና kallattii kanaan seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 7 irrattis koottaa afaan isaanii waliin makna bakka jedhu sanitti waaqayyo ergamoota isaatiin malee abbaa ilma yookiin abbaatu hafuura qulqulluuf ilmaan jechaa jira miti. Kanas isaan amma Sillaaseedhaaf luqqisii fide jechuudha. Koottaa afaan isaanii waliin makna warra cubbuu hojjete san irratti firdii eenyu fayyadamee waaqayyo ergamoota isaa. እኔ መላክን በፊት እልካለሁ በሱ ፊት እርኩስ ነገር አትስራ ኤርገሞታ ኮሲ ፉንዱረን ኤርጋ ኢሳ ፉንዱረት ዋና ማን ሆጀትና ጀዴቶ ዋቀዮ ከራ ኤርገሞታ ሆጀተ ማለ ነም ሰዲ ታኒ ጉባኤ ቴሶ ሰዲ ሰሚረ ካወታኒ ከንጀሩ እንጅሩ ወቹ ከና ያኒ ከኩሞ ፋኬስ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ኡስታዝ ፈርሃን ነጋሽ ከም ፈያኬት ዝኖስ ፈያኬሰኒ nagaadha akkam nagaa alhamdulillah daqiiqaa 3 qofa dubbadha barumsa wayin qaba saafa maanatti barumsa jalqabaa saa ifee kana waa jedhee baadheen daqiiqaa 3 moo lama galatoome nagaa fi tuuftu inshaallahti baay'ee namatti tola ijoollee warra kumantiitiif waa jechuu barbaade dingata akkuma warra mana banuuf illee hubachiisa በነገራችን ላይ namoota niikneemii isaanii daangaa darbanii barreeffatanii dhufanii gashiyyuun barbaachisu magaluu baatanii nu fayyadnuuf hin fayyadan. Kan akka sirreessaa quraanaa, qortuu maaloo, minaamini. Qo'attuu quraanaa hojjette weelkaan qo'attuu quraanaa naan kootu seenu qo'attuu qo'adhu quraana. Okay? Quraana maa sirreessi ta'e luka jal'ate farraba jal'ate yoo sirreeffachuu jalqabdaniitu. Macaafa keessanuu qoranne maal quraana intineettu sun. Maal quraana qorta. Salaafu qo'attoota teessee ta'an taane adabadhu fi galataa isa taphtaa guutuun gashiin keessatti ol gishtaan isinisa. Dura teessaa iddoo qo'attaa qo'attu. Maal jechuudha? Fuutanii samiirra ol abbaa sagal kayaa oltanii bor ma'uu jettanii dhiyyiina. Quraana eenyu quraana kan qoratu maal taatee qoratti quraana? Quraana kan qoratu kan beeknu ulamaa otan waa'ee quraana keessaniiti quraanoloojii waan jedhamu qoratanii kan wanneedhan namni quraanoloojii barachuu barbaade immoo kan waamee qabite wanneedha. Akkasuma lafa aqamee qortuu quraanaa ol gashee eessatti ol gashita? Keessaa qorattu jala teesse. Tole sirreessaa quraanaa achuma taa'ee wanni qubee kee sirreeffadhuudhaan indaanan agar sa'aatiin natti deema jira dhiifama. Himuu barbaadeen warra ol gasheettan adaba qoradhaati ta'a. Warri mana bannus nama akkasii adabatti gochuu kanas maqaa isaa sirreessitee nuuf taanaan jala taa'ee taappaa godha. Fedhe mana isaa banatu abbaan fedhe. Tole nagaatti oola. Ustaz Farhaan galatooma barakadha dhugaa keessani. Mee Ustaz Farhaan dubbisuu barbaada abdi. Dubbisayya. Ustaz Farhaan. Mucha sa'aatiin jaalalaa darbeera maal barbaadde? Kamee alla ko salaam diyu jirtanii? Tahandahu salaam. Salaam yallana እግዚአብሔር ይመስገን ፎሎና ደቢሳ ከይሳን ሲን barbaade. Sida fikra laawra amane. Tole? abdi Geessisuuna? abdi Yalla cufatteerti fakkaatu dhagaadhaan. Keenya Ustaz wallahi sagaleen irratti sin bilbilamaa jira. Ayyee bakka akkan jedhe sila fikra laawraam gana inshallah mallisilishaallahu siin jedhe. Tunami dhageena maafaa maarfaa siin dubbadde. Illee darajaa kiyya nan beeka nama fiqirii wajjin haasa'u. Akkas wallahi waa'ee sin barbaanne malee sila fiqirii mi. ayyee inshallah. Yalla ma salaama. Okay.